abbootii gadaa ja'aniitti ifi isaaniitti bitatanii fidanii ali biraa dhaammatee jaan ali biraan hin dhaammanne waan kanaa inni hin dhaammatu garuu jiru maali akkuma gartee awwaalcha haa caalu itti taphatan sanitti nan awwaalin haa jee duraan himate diredoa sabiin jechaan namni du'aa itti godha awwaalaa mi finfinnetti yoo kaa awwaala butee illee si gale akka ifiin fadhu sanii sin harkatu. Awwaalcha Dr. Ali Birraa dirdhawatti ta'uun fedhaan yookiin ammoo dhaammannaa isaatiin immoo fedha mootummaatiini. Akkasuma namoonni tokko tokko fedha mootummaatiini kan jedhan jira ammoo isatu dhaammate kan jedhan jira. Lameen irraa jechuudha viidiyoo reefu tan agartee marii irra turan jechuudha. Karaa tiktookiin Adnaan Muhammad Faan marii irra turan yaada namoota lamaa gabaabsee gurra isin buusa. Akkasuma boqochuu Dr. Ali Birraatiin wal qabate pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa kan duraanii kan uummanni Oromoo hedduu jaalatu. Lammaa magarsaa gadda isaanitti dhagahamee ibsataniiti jiranii kaa yeroo duraatiif turtu yeroo dheeraa booda sagaleen isaanii gadi bahuun Dr. Lammaa Magarsaa yeroo duraatiif akkasuma Dr. Abiy illee jechuudha gadda isaanitti dhagahamee ibsataniiti jiran jechuudha. Mee kan Dr. Abiyis haga tokko kaarraa isin qooda garuu kan Dr. Abiy dheeraadha kan Lammaa Magarsaatis gurra isin buusa guutuu jechuudha akka biyya keenyaatitti Dr. Ali Birraan yeroo isaa keessatti jechuudha. Wanni isin beekuu qabdan waggaa shantama kana keessatti jechuudha haga uf barre guutumaa guututti jechuudha Dr. Ali Birraan nama kana namummaadhaan kan inni jaalatu jechuudha. Namnummaan Ali Birraan hin jaalanne namni Ali Birraan jibbu tokkollee nu hin jiru saba cunqurfamaadhaaf sagalee tahaa saba cunqurfamaadhaaf dubbataa dhiibbaa saba cunqurfamaa irratti godhamuuf dubbataati. Akkasuma paartii tokko faarsee paartii tokko arrabsu paartii tokko leellisee paartii tokko diqqeessu amma miti beeki duri maraa jechuudha. Hunda isaa hordofaa kaasetoota isaa fakkeenyaa fi sirboota isaa haasawa isaa keessatti nama tokko dogongoree guyyaa takka arrabaan tuqeen beeku jechuudha. Nama namummaadhaan fakkeenyaaf afaan torbaa oliin jechuudha kan inni wallisee namni itti dhufe isa amma namni itti dhufee Dr. Ali Birraa waan akkanaan barbaada jedheen hunda isaatu akkuma obboleessa isaatitti keessummeessaa jechuudha. Fakkeenyaaf afaan amaaraatiin namoota gartee garaagaraa kan afaan kana hin beekne waliin shaagalchiisee sirba waliin sirbee kaan ammoo gartee kennee fi akkana sirbi jedhee sirboota isaa gartee mimmi'aawaa kana kennee fi. Afaan Sumaaleetiin afaan Adareetiin afaan torbaan jechuudha kan sirbi akkasumatti nama afaan torba dubbatudha jechuudha nama dandeettii addaa rabbiin kennee fi namni kun nama namummaadhaan nama madaaluudha nama sabni cunqurfamiin jedheetiin saba cunqurfamaa jedheetii saba keessaa dhalates akka saba cunqurfamaa tokkootitti akkasitti osoo falmuuf otoo sagalee ta'uu fi osoo tokkummaa lallabuu namni akka namaatittuu wal hin caalu namni akka namaatti tokko ta'ee wal cunqursu osoo hin ta'in tokko ta'ee walqixxummaadhaan jiraatuu qaba osoo waa'ee walqixxummaa leellisu osoo bara haga akkam agartee artistiin heddummaatee maal ta'e kan osoo hin ta'in waggaa 40 dura 50 dura jechuudha akka saba isaati saba keessa dhalateetti Oromoon saba bal'aa Afrikaa keessatti cunqurfame ta'u akka amma bara har'a anaafatti wallaalaan kunuu dubbataa jiru kan osoo hin ta'in waggaa 40 50 dura jechuudha saba cunqurfamaa Oromoo jedhu saba bal'aa saba akkanaattu jira Afrikaa keessa kan jedhu addunyatti himaa walleedhaan hayyummaa rabbi isaa kenne saniin akkasitti gara aartiidhaan addunyatti himaa ture Afrikaatti himaa ture jechuudha akka sabni kun ammoo biyya qananiitu qabu biyya qabu tanarratti akka gartee cunqurfamee jiru biyya Oromiyaa jedhamtu aaddee Oromiyaa jaalatamtu biyyaa jechuudha aartiidhaan akkasitti ibsaa jirtu jechuudha addunyaa kana guutuu irratti jechuudha saba keessaa dhalateef akkasitti falmaa ammoo nama saba mirgi isaa miidhame saba mirgi isaa cunqurfame hunda Afrikaa guutuu addunyaa kana guutuu irratti akkasitti dubbataati ture jechuudha sabaa fi saba lammoota garaagaraati fakkeenyaaf kan inni walaloo isaa kana barreessee fi afaan isaan beekanitti kan inni kennuu fi kan inni gartee afaanum isaa saniin ammoo yeedaloo akka inni miidhaaksetiin dhiheessu kan inni kenneef nama hisaaba hin qabnedha aliin nama itti dhufe hundanuma jaalata jaalalumaan keessummeessaa jechuudha haala akkasiitiin jaalala onnee nama hundaa seenee jechuudha saba keessaa dhalate qofaa miti isiniin jechuu barbaadeeti yeroo kan isiniin jedhu saba keessaa dhalate qofaa miti saba addunyaa kanarra jiru saba cunqurfamaa hundaaf akkasitti gargaaraati ture jechuudha afaan biyya keenya keessa jiru dabalatee afaanota alaa kan akka ingilish kan akka suudaanii dabalatee afaan torbaan nama weellisaa ture jechuudha kanaafuu amma tanaa Itoophiyaa keessatti fakkeenyaaf teedii afroo dabalatee artistoota bebeekamoo biyya keenyaa jechuudha kan saboota biroodhaa dabalatee fakkeenyaaf kan afaan namatti sirbu teedii afroo dabalatee namoonni garaagaraa bebeekamoo jechuudha gadda isaaniitti dhagahame akkasuma nu waliin fakkeenyaaf qondaalota mootummaa dabalatee warroota saboota biroo kan.
isaan gadda isaanitti dhagame ibsataa profaayila isaa akkuma agartee namoota keenyaatitti profaayila isaa isarratti jijjiirratan hedduudha jechuudha. Aan kanniin keessaa fakkeenyaafi muraasaafi kan akka Dr. Lammaa Magarsaa kanafaa sagalee isaa yeroo dheeraa waan dhabdaniifi fakkeenya keessaa isin fudhe malee jechuudha. Mee waahee marii gartee fakkeenyaafi awwaalchi isaa kara dirqamaatitti tahamuu dirqamaan immoo yookiin ammoo fedhaanii waan kana keessaa maaltu jira? Karaa dhiibbaa mootummaatiin godhameetu jira moo yookiin ammoo dhaammannaa isaati kan jedhus kaa haga tokko daqiiqaa takkaafi wayita akkasiin dhageessisaa. Geggeessaan isaa mana isaatiirraa Finfinnee paarkii Dirree Masqalaa addabaabaayiidhaatitti akkasitti Finfinnee keessatti godhamee sa'a booda ammoo xiyyaaraan gara Dirdhawaatitti geeffamee Dirdhawaatti awwaalamaadha. Waan kanarratti yaada lamaadha kan deebamaa jiru. Finfinnee tana keessaa maaliif baafamaa? Finfinneenis lafa isaati handhuura Oromiyaati. Finfinnee keessatti awwaalchi isaa achitti godhamuu qaba kan jedhu yaadni bal'inaan ka'amaa ture jechuudha sooshaal miidiyaa kanarratti. Fakkeenyaaf reefu tana artistii beekamaa Adnaan Muhammadii saahiba isaa namoota agartee artistoota amma lubbuun jiran keessaa saahibni isaa guddaan Adnaan Muhammad dubbatee ture. Infoormishiina biyyarraa akkaan argadhetti dirqamaanii yookiin ammoo fakkeessaniiti albirra dhaammate jechuudhaan gara Dirdhawaatitti geessaa jiranii. Fedhiin namoota hedduudha yookiin ammoo fedhiin artistoota hedduu achitti Finfinneetti akka awwaalamuudha. Garuu Finfinneettis awwaalame Dirdhawaattis awwaalame lachuu biyya isaatii kan jedhudha. Akkasuma ammoo kan biraa isatu dhaammate qabrii Sheekh Muhammad Rashaad biratti na awwaala kan jedhu isatu dhaammate Dirdhawaatti na awwaala kan jedhu isatu dhaammate dhamee gabaabsee yeroo dheeraati ture. Garuu gabaabsee keessaa daqiiquma takka isin dhageessaa jechuudha. Abbootii gadaa ja'aniitti ifi isaaniitti bitatanii fidanii ali biraa dhaammatee jaan ali biraan hin dhaammanne waan kanaa inni hin dhaammatu. Dirdhawaatti awwaalamus Finfinneetti awwaalamus tokko rakkina qabu. Garuu akkuma gartee awwaalcha Haacaalu itti taphatan sanatti nuuf taphachaa jirti jechuu piipiin warreen namoota maqaa tokko tokkotti even waan biraa kan inni isin himu Dr. Gammachuu Magarsaa illee qoree keessaa baasanii jechuudha. Gaggeessaan Finfinnee irraa kan booda immoo Dirdhawaatti waan arginu qabu immoo ijoollee teenya qoree keessaa kanif baatanii jira. Akkuma gartee dubbii Haacaalu sani wanni goonuu jiru. Reeffi isaa nagaa nuun qabu kan mul'atu wani jechuu dandeenyu biyya abbaa isaa abbaa isaa biratti awwaalama lafa isaa irratti awwaalama dachee isaa irratti awwaalama Finfinnee tahes achis tahes rakkina qabu hambakinatti dhagaame maali Dr. Gammachuu Magarsaadhaa fa'aa maali qoree keessaa baasanii ali birraan abbaa Afrikaa hundaati abbaa keenya hunda King of the Africa. Akka jennu badhaafame jechuudha. Ali birraan bakka safiin sabiil hin jiru. Amma kuni kaa nama Dirdhawaa jirudha. Amiir yuutuubara kana ni beektan jedhee tiyyaada. Naan awwaalinaa jee duraan himate. Dirdhawaa sabiil jechaan namni du'a itti godha awwaalaa mi Finfinneetti yookaan awwaala buteellee siigalee. Akka ifiin fadhu sanii isin harkatu ammaas magaalaan Dirdhawaa magaalaa. Falmachaa jirruus magaalaa dhaloota isaatiis paarkiin guddichi duraan miliniyam paarkiin beekamtu gaafa mallas jedhaniin arraan tana fuudhan yoonoo paarkiillee maqaa isaatiin jirti sigala. Finfinneenis teenya biitti hundi teenya garuu bakka ifiin fadhu bakka sigalee namuu bakka hawwuu jiraami. Bakka sabiil jechaa namni hija du'aayina godhee ittiin awwaalu magaalaa tiyyaa jeeti dhaammatee jira beektaa duraanu akka bareedatti gaa kabajaadhaan abbaa keenya awwaallanna. Yeruma kan laala ogguma tattabatu gaafa abbaan isaa du'e rabbi rahmataa godhuufi. Gaafa abbaan isaa du'e qabree kanarratti jechuudha. Hundaanii bakka sabiil jechaa akkanatti du'aayisi godhaa islaamni akkanatti. Sigalee du'aayisi godhaas awwaalota malee nan awwaalina alal tattabachaatuma sigalee dhaammachuu ture beekata. Garuu wanti kuni kaa qabatamaan wanti addaan bahame hin jiru dhaammannaa isaati kan jedhamudha. Amma gabaabdumatti jechuudha kan inni goolabamanii namoonni hedduun Finfinneetti osoo godhame kan jedhudha. Akkuma reefu dhageessan artisti Adnaan Muhammad faammoo wanni kun dhiibbatu keessa jira. Keessattuu saahiba isaa guddaa Dr. Gammachuu Magarsaa jechuudha. Dr. Gammachuu Magarsaa namoota Ali Birraa waliinii yeroo dheeraa hafteen Dr. Ali Birraa faara namni hafe eenyu jedhameera Dr. Gammachuu faadha jechuudha. Warri gaafa duraa.
يروغرتي وغاشن تماسن درغي كيسا حداسا ولين دبرسي ورغافسن غرتي والغورسا والججبيسا ورلو كانو غدو كانا كانت اكسغد اي والججبيسا والغورسا ولين دبرسي وان ديرا ولين دبرسي دكتور غمچولن امدورا واهي سا كاسيتي بلين دوباتات ولچو غاف دي بي كيساتي ور اسافارا كوري كيسا باسني اكسما ارتستو تا قلقلو وان كانا كيساتي غرتي اكا امن فيروتيتان يوكي دمو وان كون سياسه رابليستا اي دغمت اكو من فيروفتان تو اسكي صباح يا دا ادناني سني هما جرابيك ور كانتو كوري كيسا باهي كورين كوني ما تي في قام موتوما ايراهي كوري وان كان غيسو كان اجارا مي كان جيرودا اكا ابسميتچو دا غرو كوري كانا كيسا جارسون بافامون ديباتو جرا اكو مارتيسا چالوكم دي ساسان ديبان غوراموتو جرا اباكينا دكتور كاباجا دكتور اليبرا رب رحمته هاغورو في حاله سني كاباجان دردواتي غغي فابو دافي كان ايغماجرو كاباجيني سامو في فينيتي غودامي في اكاسوما غارال دردواتيتي اكوما مريفو امير جيد سانجيتو دا دوغادا دردوانتو ليمبيك اكوما في فينيتي راراتو اكوما غارتي رومون في فينينتي جوان دردوالين اكاسوما جيرتيتو دا كانافو واحد تجرا دردوان ساكو في فينينتي سانتيجيرتي في فيني وان هان دوراتاتيف اجنو مالي دردوالين حالو مكاسي سانتو جراجيتو دا اكوما سينو بيتان كانافو ججي سان ساب اكوما فدي يو هاتاو باكوما برباداي يو هاتاو اني بيكا افريكا دا hayugo da afrika data hu oso ini lubun jiru badafa mechu da sadarka adunya titti rabbi rahmatai safa godu kambira doctor lamma magarsa nama jiro de ra sagale isadamne hafura isadamne jiro chura doctor lamma magarsa tisi hatta gorsanki ya isature gafan president ra jiru ti yechudan me kan isa kana gababse kan doctor abiyi video gabasu da afdi fa makana folcha de ra da kan doctor abiyi batanse chuda akase chudan e gale lamma magarsa alin buresto ta qabso ormo amayya bi fa amayyan muzika dan kinde sanke sa hayyu hangafa ummato ta ganfa afrika ke satti cunqur fama turan e fi sagale ta un nama jalala hurate walalo fi yadalon isa sagale kilole isatin yaachun qillen sabri summa fi jalala ta un oromia jarra walakadaf tajajila turera oromia da fi jalala biya qura qalbi ummata ke satti ijare jira doctor ali birran barsisa oromummati barsisa haqafi obolummati baran oromia gegesa turetti hayyota dihenyan nagursa na utuba na sirresa turan kessa isatokko promofi saboni biro hayyu gudda daban taulle alin ilman heddu guddise jira sanyin inni facase ija godate jira hojiwan isatin tarre dura gotota kenya kessatti yada tamatura nilellifama قالي وان اكا حاجالو هندسا نوهو غوبانا دادي غلان اسمايو موسى ابسا الدنياتي في كنن بيرو ولين بربران فارفما دكتور علي بيرداچورا اكسوما غدا اسانيت دغهامي كايفساتچورا دكتور ما ابي احمد مميچ منسيرا بيتي كلما مغرسا كان وانو ما يعني جروف كايسا قف اسني دوبسمالي وان براتي متچورا اكسوما ادي بلسوما اورومودا غدا اسات دغهامي ابساتيت جرا كاكونين ددراد جچوني كان ابا اون باسي في اكسوما اوفي كون غدا اسات دغهامي باسي تجرا كونين ددرا وان تيفين ارسنيف دابينا فولتا كان دكتور ابي احمد كان اكسوما اف اوفي كون متنسي كان ابا اون متنسي isinis jala sentani dubbisuni tan deisani akka waligal akka biyatiti sabafi sabla mota gutu biyati sankesa chuda gaddisani tidaga habe ipsatati janje chuda alin jalala dugumatti albirran jalala chuda arantana namahundatu isaf boyajira je chuda wolma galatti rabbin rahmata isaf ha godu alin namagudda tokko damne chuda garu karattinafne haga jiru jiru isa sabesati fujirate akuma doctor lamman jidan kana namaheddu bigilcheti dabre rabbin rahmata isaf ha godu ka doctor albirra انا عبد الرحمن مبالا براي هنگا کوپی براتي ولدي بوت لگانا ترا